Walaloo mata dureen ishee ani eenyummaa koo orminaaf hin himu jettu takkan qabaa. Na dhaggeeffadhaamee sabboontonni sabaa. Ani eenyummaa koo orminaaf hin himu. Anaaf hin dhama'in anaa hunatti hin cimu. Waan eenyummaa kootii anuu abbaa qabaa isa natti himu. Abbaan koo jabaadha homtuu ittiin cimu. Galatoomaa dhiisaa mihuroonni kaabaa warri naa cinqamu. Galatoomaa dhiisaa mihuroonni kaabaa warri naa cinqamu. Osoo naaf hubattee silaa akka kootii sirni ati leellistu sirni nama nyaata inni nafxanyooti. Ani kanan beeku warri koo garaa laafaa hundi Oromooti. Ani kanan beeku warri koo garaa laafaa hundi Oromooti. Sirni koo gadaadha kan sirriitti eegu bineensaaf namooti. Gootni ati naa filattu gantuu saba keessaa ergamtoota mooti. Goota koo filachuu anoo nan cinqame naa filadhu ati. Kan siin jedhen jiru maaf dhamaa ta'ati. Kan siin jedhen jiru maaf dhamaa ta'ati. Gootni ati naa filattu Oromoota keessaa goobana daaceti. Hayyuun ati naa filattu gantoota sabaati. Dhugaa sitti himaa takkaa na dhaga'i gurra kee qariiti. Dhugaa sitti himaa takkaa na dhaga'i gurra kee qariiti. Adabadhuu taa'i naman tuttuqini. Adabadhuu taa'i nan tuttuqiniiti. Aduun sitti dhiite osoo ati waccuuti. Aduun sitti dhiise osoo ati waccuuti. Akka talbaa eeletti achi naqanitti osoo ati waccuuti. Osoo ati qaxxiftuuti. Waa'ee ofiituun beektuu kan koona waa'ee keetuun beektuu kan koonatti himtuu. Kan keessanuun beektuu kan koonatti himtuu. Isin eenyu taanan ana na barsiiftuu. Adabadhuu taa'i yaa bada kijibdu. Aanoleef calanqoo tirriqxiidha jettee inni ati albaatu. Ragaagaha jira akaakayyuu koorraa harki achi citu. Ragaagaha jira akka ootan toorraa harmi achi citu. Anoo beekaa dhiisi firaaf diina kooti ati naaf hin filtu. Anoo beekaa dhiisi firaaf diina koo ati naaf hin filtu. Diigamne yoom jaarattee beektaa? Yoom jaaramtee beektaa kanatti diigamtu? Yoom jaaramtee beektaa kanatti diigamtu? Anis nama nu mooraa koorraa siqii sanyii keettu hattu. Anis nama nu mooraa koorraa siqii sanyii keettu hattu. Ana of dagate kan ati na nyaatte nafxanyaa fi bofa amanuun hin taatu. Nafxanyaa fi bofa amanuun hin taatu. Maaf natti albaataa waa'ee wayyaanoti? Seenaa koo anuu beekaa maaf isheen naaf himti? Maaf isheen na barsiifti? Seenaa bara sanaa wayyaaniin akkamiin anaan na barsiifti? Abbaa kootu beekaa isan na barsiise dubbii aanuleeti. Abbaan abbaa kootii achi keessa ture haftee aanuleeti. Sirriitti itti hime waan achitti ta'e abbootii kootitti. Sana gadi teenye gaaddisa odaadhaa guddicha jalatti anas natti hime abbaan koo sirriitti. Anas na barsiise abbaan koo sirriitti. Anas natti hime dhugumaan abbaan koo bareechee sirriitti. Anas natti hime dhugumaan abbaan koo bareechee sirriitti. Yaa bada dhamaa ofumaa dhamaataa. Oromummaa yuudam jettee afaan bantaa? Oromummaan beektu gadi galtuu wahii kanaaf akkas taata. Qaatuma nu nyaatta amma ni nyaatamtaa. Oromiyaa jettee bara dhufaa dabraa maa kana hinaaftaa?
Oromiyaa nyaattu abdii kee kutadhu tasuma gorortaa. Oromiyaa nyaattu abdii kee kutadhu tasuma gorortaa. Ati afaan banii kijiba baree ati afaan banii kijiba kee barree qaatuma fokkortaa. Qe'ee kee daalattii san akkamiin dagattaa? Qe'ee kee daalattii san akkamiin dagattaa? Daalatti masanuu ati asii qarrartaa. Dhiirti daalatti masanuu ati asii qarrartaa. Dhiirti saamte qaataa. Daalatti masanuu ati asii qarrartaa. Dhiirti saamte qaataa. Atuu nama taatee seenaa na barsiiftaa? Immiyyee. Erganan of baree kanuma iyyitaa. Karaan kee jallinaa halkanii fi guyyaa jallina labsitaa. Gurrin dhukkubee miidiyaa kee maraan kanuma labsitaa jibba dagaagsita. Amma waasi gorsaa badda doofaa wahii takkana dhageettaa. Adabadhuu taa'ii afaan kee qabadhu lakkii adabadhuu taa'ii afaan kee qabadhu likkii kee argiteetta. Ati asii taatee nutti afaan bantaa duuba keetiin dhufee qe'ee kee saamamte duuba kee achi ilaali qe'ee saamamteetta. Daalatti masanuu dhagamatee sanuu dhabdee gadi teetta. Adabadhuu taa'ii afaan kee qabadhu likkii kee argiteetta. Kinnisni gaaguraa sitti gadi dhooyaa dhagahin dhageetta. Kinnifni gaaguraa sitti gadi dhooyaa dhagahin dhageetta. Barri kee dhufeera uumaa of nyaatta. Akka madaa waraabessaa ofirratti nyaattaa. Eessumaan fayyitaa? Akka madaa waraabessaa ofirratti nyaattaa eessu. Kana caalaan jedhu asirratti hin dhaaba. Yoon dogoggorillee dhiifama naa godhaa sabboontonni sabaa. Yoon sirrii ta'uu baadhe anaannatti himaa anuu of adabaa. Galatooma. Bahaadhi han jedhu kaabaa kibban jenne Harargee fi Arsii. Wallaggaaf Baaleetti Jimmaaf Baddalleetti an addaan hin qoodu isin jaaladha. Isin hunduu kooti. Ilmaan Oromooti. Abbaa feetes taatu obboleessa koollee. Eessa keellee dhuftu ati oppidiyoo taana ati diina kooti. Oppidiyoon fedhoo. Kan sanirraa haftan ani isin jaaladha. Hundi Oromootii. Keessan namaa yoo sirriitti feetan na baruu barbaadda waan eenyummaa kooti. Galatoomaa jedhee asirratti dhaabee nagaan naa oolaa hundi haadhotii kootii. Abbootii kootii obboleewwan kootii. Ciao. Isin jaaladha hundi keessanuu.